bakka sagalee sana dhaggeeffadheen obboleessa ergee yeroon obboleessa ergee jedhu bilbila keessan jira. Obboleessi yeroo dhaqee argu achumaan iyyuu jammaree na galaafatte jedhee iyyuu jammaree kalas bakka mee jabaadhu maal lubbuun keessa jira minaamin jedhee yeroo nani bakka buusi maal jira yeroon jedhu bakka lubbuun keessa hin jiru qaatuuf qaatti du'e jira jedhee kalas achumaan achirraa ijoolleetti dawwaluu jammaree akka waa tokko furmaatan qabuudhanii arabatti dawwalanii akkasii wanneen quba waanii Oi, bakka kanatti amma gruupii gisee walii dawwaltan sanatti keessa jirtaami haasofte jira wajjin. Lakki haasofne gruupii duraa waliin haasofne kan yeroo nagaa waliin haasofnu malee gaafa sana waliin hin haasofne. Rakkoo isaan jiru beektuun biraawun jiru wallola isaanii waa'ee mallaqaa haa ta'u waa'ee isiin nama biraatiin hariiroo qabdi yookaan eessatu akkasii waan jiru rakkoon biraa kati beektu jira. No, nama biraa wajjin hariiroo qabdi jechuun hin beeku waan dhugaa dubbachuun an obboleessa kiyyaa waan ta'e ilmaanaaf ilma wasiilaatti waan ta'eef hariiroo biraa nama biraa waliin qabdi jechuu quba hin qabu beektanii ani. Akka jarri immoo wal lolanii yaa'anii wal ce'achuun yeroo tokko tokko wal lolanii jennaan bakka walitti dhowwaa ture hin beeka beektanii. Saniin booda bakka yaa'anii nan dawwalaa fi qajeela naasa'u narra cufataa bilbila maal taate waan mataati kanatti miiroon hin jedhee bakka ofuma jibbeen jira bakka addunyaan mana jibbisiisee jira minaamin waan akkasii nattaasaa dhiisii waan akkanaa qoosuma qoosansiyaa waan akkanaa dhiisii waan fedhe yoo ta'e dhiisii waan akkanaa inaasee hin jedhee numayyani jajjabeessaanii ture hatta achiin booda khalaasi Gaaffii isa xumuraa gaafatanii bakka kanatti gaaffii takkatti istoorii irratti suuraa dhiira wajjin kaatee kaayatte istoorii irra suuraa kaayatte bakki jedhan wanti akkas jedhan sun ati argitee waan san irraa beektu jira. Ingarre waan jechuun ingarre waan kana waan isin istooriidha jedhamu kana ani ingarre namni waan argaan kana argeera dubbataa jiru yaaniitu dhufee waan kana ifa godhee ani iyyuu hin barbaada. Namni jechuun namni istoorii irraa suuraa dhiira kaawwattee namni jedhee haasaa kunutu dhufee ifa noo godhee anu nan barbaadaa jira. Waan isin istoorii irraa qabdu hin agarre. Ijoollee nama sadii walii wajjin shamarran nama sadii wajjin bakka nashiiduma sargii wayii irratti isa jirri viidiyoo waraaban uyyanii bakka ati barreessee maal kan sargiin kan maal jennaan sargii maaltu godhee minaamin naan jetti sagalee hoinaa qabdee karaasi kanuma malee istoorii irra godhatte jechuu kana hin garreen dhugaa rabbi waan gidduu jira wal dhabbii immoo yaani waan jira dura wal aarsaa